baga nagaa taatanii nagayni rabbii nagayni oromummaa isin wajjin jiraatu hoggaa social media kanarratti deddeebi'u dhugaa akka nama biyya ambaa jirutti haadha ilmaanii nama full time dalagu nama hojii adda addaa hojjetu jechuudha. Garuu wanni tokkichiniin godhuu danda'u laata ummata Oromoodha kan duguuggan shanyii dhoysaa irra gaggeeffamu jirtu kana nama tokkollee taatu yoon gurra naqe je'eeti. Fooniin hadoonne foon karkarroo qofaa jan warra keenya. Arra Oromiyaa keessatti Oromiyaa guutuu keessatti ajjechaa julmaa gaggeeffamaa jira. Ajjechaa dhoysaa gaggeeffamaa jira. Ajjecha maatii tokko guutuu bakka takkarra shananii deemaa jira. Oromoon irraa dubbatu hin jiru. Namni dhagahu hin jiru. Halumaa fi dheengadda jidduu abbaa fi ilmaan eessuma ta'uuf ilmaan adeeratu bakka takkarra shanamaa jira. Karaa bahaatiin waan shiftoonni warra ogaadiin godhaa jiran arkaa jirra jechuudha. Ta'ee ja'amee hamilee Oromoo cabsuuf, qalbii Oromoo cabsuuf, Oromoo akka if jibbu godhuuf, Oromoo akka inni mormasaa qabatu cabsu godhuudhaaf kun cufti tahaa jira jechuudha. Maatii tokko keessaa dhaloota dargaggoota silaa boru fuudhee ilmaan horu shanja maatii guutuu bakka takka fixu jechuun duguugaa shanyiitirraa garaagarummaan qabdu. Hortee mana tokko guutuu fixuun duguugaa shanyiitirraa garaagarummaan qabdu. Garuu warri mindeeffamtanii ganamaa galgala yakka mootummaa kana dhoysitanii mootummaa kana faarsitan mootummaan kun ni dabra. Hidda mootummaa kana faarsitan badii isaan godhu jiran duguugaa shanyii keessaan Oromoo irra gaggeessu jiran kana irraa dhaabaayii silaayettaniini rabbi birattillee nama birattillee kabajaa qabdu jechuudha. Garuu garaa keessan guuttannaan qarshii 100 200 kiishatti isinii galchinaan sabni Oromoo duguugame dhimman qabdanii jechuudha. Sanuu mootummaan kun jabaa namni jijjiiru hin jiru impossible jettan. Everything is possible. Everything is possible. Yeroo dhafuudha mali everything is possible. Impossible wanni jedhan hin jiru addunyaa tanarra. Okay. Wayyaane amma meeqa akkasii uummata Oromoo anni gooteehu Oromoon firraa kaafte. Okay. Akka waan it is just dargaggeessi keessaafuu joolleen umrii teessanii duguuggan shanyii gaggeeffamaa jiru. Hoggaa gabbaatanii afaan haqattanii kas jettan xiqqoo isin dhagahamu. Isin warra biyya gurguratu warra haadha abbaa keessan gurguratu jechuudha. Okay. Ani biyya waa takka kattina sodaachiftanii qabdan. Okay, lukkuu takka lukkuu indaaqoo takka hin qabu kanarraa fuutanii oo kana gooneettan. Wanni isin godhu jirtan nama isin dura dhaabbatu biyya alaa kana qabeenya kee firiis goona yookaan dafii gabbee dhiifaman gaafadhu jettaniin. Thanks to God. An Oromiyaa guutuutu tiyya. Guutummaa Oromiyaatiif hin dubbadha, guutummaa ilmaan Oromootiif hin dubbadha. Nama fuula hanga waslaa biddeenaatiin gurguramuu miti. Garuu ajjechaan ilmaan Oromoo akkanatti irra deemaa jirtu guyyaan isiin nu marartu nu dhufaa jechuudha. 2018 warruma jala deemtanii kophee fi shaanxaa fuutanii fi jala yaa turtan irra deebitanii arrabsitanii qaanfattanii xiqqollee siyaasaan hafuura qilleensa hojii deemti. Mootummaan haga dhumaa mootummaa rabbii qofa. Mootummaan namaa ni jiga kabiraatiin dhufa. Waan jettan silaa baalaansii godhattanii gaariidha. Okay. You know, this what it is. Biyya social media dhaan gaggeeffamtu YouTuberootaan gaggeeffamtu biyya saniin arge. Dargaggeessi biyyaaf dhaabbata ummata isaatiif dubbata. Dargaggeessa ganamaa galgala gabbahee individual nama tokko faarsaa hammam takka akka dargaggoo rakisha taatan hagam takka akka generation rakisha taatan isin garsiisa jechuudha. Duutee haadha Oromoo tokko isinitti hin dhageemne. Abbaan Oromoo tokko amma
gurguddoo dheengadda maatiidhaa wajjira shanan. Abbaayaan tubaalchaa akkasii yoo isin hin gubne maaltuutu isin guba maaltuutu isin hadocha. Isa dirree dhawaa keessatti isin ajjeesa hadooddiin qabdan ogaadeen daangaa Oromoo seentee haga kunoo qumbii dhuftee isin ajjeefte hadooddiin qabdan. Shiftoonni milishiyaan kun ganamaa galgala gabbuusee dargaggoota kana rashana hadooddiin qabdan. Namallee iftuffachiiftanii sabni isin wajjii keessa jiraatulleen hagam takka akka isin gabbu'oo ta'an isin arkanii jechuudha. Tanaaf kadeemu biyya san keessatti isin arrabsa. Okay. Kanaaf dirree dhawaa walakkaa taa'ee Adam Allaale Oromoo akka fedha gabbuusee ol baasee arrabsaa jechuudha. Maaliif nama isaatiif value qabu, nama isaatiif kabajaa qabu, namni biraatillee kabajaa qabaaf jechuudha. Gaafa ijoolleen Adam Allaale intala Oromoo dirree dhawaa keessa intala ulfa qabdu galakku isin biratti ajjeefte kofaltanii ichi garagaltan. Akka isin gatiin qabne isin arke jechuudha. Fooniin hadoonne akka ta'e isin arke jechuudha. Magaalaa san keessatti hargeysaa makiinaa meeqaan Jabuutii torban tokko tireenu guutuu naannoo Ogaadeeni naannoo Magdishooti dhufanii dirree dhawaa akkasii guutanii baandiraa kililii shaniitiif ta Soomaaliyaatiif ta Jabuutii qabatanii dirreen dhawaa biyya abbaa keenyaati isiniin jedhan. Yaa bada gadhoota Oromoo arrabsuudhaaf uumame. Jecha tokko maan je'ina. Jecha tokko. Amma isin dargaggeessa Oromooti. Hegeree Oromootiif hin jettan maqaadhaaf. Gaafa isaan fidanii heera isaanii heera fasaadaa haga hadamaan lafa teenya jedhanii heera san fidanii dhagaa bu'uuraachi keessaniif jechuudha. Value biyyaan beektan, hiika biyyaan beektan, dargaggeessa jechuun silaa dargaggeessa jechuun gaachana biyya tokko jechuudha. Dargaggeessa jechuun danqaraa biyya fi jechuudha. Dargaggeessa jechuun nama haadha Oromoorraa diina ittisuudha. Abbaa Oromoorraa diina ittisuudha. Garuu arra isiniitu haadha Oromootiif abbaa Oromoo diina ta'e jechuudha. Kanaaf alagaan keessa keenya seentee nu bartee jechuudha nuti taane. Arra dirree dhawaa keessatti Oromoon tokko gabbee handura isa magaalaa dirree dhawaa keessaa hin haasaa wajee handura Oromiyaa magaalaa baha Oromiyaa keessaa hin haasaa wajee yoo ta'e lafa Oromoo wajee akka awuziin jiru beeytanii garuu weerartoonni isa akka Adam Allaallee dirree dhawaa walakkaa ta'eeti handura magaalaa isa dirree dhawaatirraa hin haasaa wajee jechuudha. Maaliif kunte ni beeyta waan gootanii jechuudha. Warra hafan ifirra gurguraa yaa'u. Lafti fi dhaalmee. Lafti dhaalmee ilmaaniiti. Dhaalmeetti dabra lafti. Namni lafa hin qabne lafa namaa miti jechuudha. Nuti isa gaara gurraacha keessa beeyna. Karaan ani itti dhaladhe ona dangaarraa gammoojjii dangaarraa gaara keessa beeyna nuti. Bineensa hojii jiraatanii malee nama hojii jiraatanii tun beeynu nuti. Arra isaaniitu dirree dhawaa walakkaa taa'ee Oromoon mana tokkollee hin qabdu dirree dhawaa keessaa ja'a jechuudha. Ammallee haalli dirree dhawaa keessatti ibiddi qabachuu deemu qabsiisuu deeman Oromoo ijji halaala waan agarre tamutaaniif keessaa fuudhanii itti Oromoon. Ijji gaara duubatti nagarre. Ijaa gaara duuba harka odoon ta'in waan deemu jiru hin beeytu taanaan guyyaa adii kabahari guuramee dhumusii jechuudha. Aadaa Oromoo hatan qadaada Oromoo kunoo hamma calleetti goonee bareedaaf deemaniin hedduu
نانا وكبابها أرسي خيسة تركما يدون جالة دوانساني ألابا دادا خانفار آدا سومالي تيتي ديمتين يجو آدا إيسا تيتي آدا ورمو هاتي فوتولي أبا قداك الريو فوتي كتابة سيتر رخايتي آداتي جيتي أمتا آدان ساهتمتو سينان ساهتمتو بيتي ساهتمتو ورمو مالي نقريتشو دان أمني أرد الرد خيستي أرد جئد الرد على فإيساتي جوتون جبوتي خيسة أبتني جبوتي اللي فإيساتي تشوندن because جبوتي بيا سبا سديهيتي سومالي أفر عرب جيدان إنك أمنا الرد خيسة رفاني باسني يجود خجدان كان كباسني في قد أينو ورد الرد بولشنا جود حتوتا خلقلوتا كان نجاد كتربان دي مالك أتاني يجود تأرمو سبلفتتان سبني في مالك أن ينجيرم أينيوم ما في خورين ينجيرم أينيوم ما في تيروهندا I'm so proud to be Oromo توهياف إتيم بونا I'm from Oromia عرفوا تانيتي حاجة إسان إلى إلى هدامان تانية جندرة راخيستاني because بولشيتوتا خانا 1 مليون أن أفان تشوفانيف تاكان سيوتو بنجتو يجود أكنا لغا أورومو أكام ستيتيسين جتود واني درة دواخون يو فرماتان أركاني أكا الرزائلان كيسي جرتو خان كيسي سينو ديمتي يجود أكا أرى إبدي ورّي غارة غلوخون ورّي كسابة فسادات انديمخون سيرا ربيو جوالين نما بوسو جنديمخون إبدي إسان ديمانين توكو خدر رأتي قبابي كان كزيلاف قبابي يجود زيلان أرى مال كيس جرانان ناونيسان در رأوا أرى أورومو ماينوريتي دا ماجوريتي نوي أمات دبرخان ورخان ميك على قلشتاني أشوف بسيفتان أورومو ماينوريتي غروداف كوندمينيامي ميك حديتاني ميك غرغرتانيف كوندمينيامي جارمه ميك ورا باسبورتي جابوتي كابوف غرغرتان دريدا خيساتي هاتوتا أورومو أبتان لفاسيتي في أمباتسي غرغرتاني يجود سينا جلامباتان namni biyya fiitiin jaalatu namni eenyummaa isaa kabaju akka dargaggoota gadabuursi kanatti lakki magaalaan tun teetii miti teenya heerri ati asi godhatte UNESCO geeffattu injirtu UNESCO silas biyya nama kanna injiru wanni kasi boundary daangaatu jira jechuudha addunyaadhaaf beekam okay Mustafa Agjarii fi Adam Farah ummata baha Oromiyaatiif سمي قدو كرمينالوتو غرغدا جنسايدروت يچود امتا بابيفتوتيف مصطفى اجر اوغادن كليلي بولج جالتاتي خكستي اسبوتي في نانامي ايسوتي في درادو جدو فيغو وان اما دراد اواتي بومبي اوالم تتانا ما تدرم من كوغاناتو رئيسامتي إسامتي خدرت أواخي اتساتي مليون من قدو أدادا بتجاتوري ما أعرف كنت شفتته هواشي قد أبجو أبان كينيا زياد برين دور أبوتي تينيا هي مثلا قلمان كينيا خناف وقاس غرغرا هوراتيس مليون كودان واندن دي سغوني خرج ديسانيس من قدو تين تجارسات صومالي ما تجير إسانيس قافا جبانا نمبر فرقون إنجر تسينا يدو كيسول بين جارسون إدمان فرانكا لوتي سومان كينيا أتي صور مليون دي دمان كنا جارسو سوماليس خنا تنتور مصطفى أجر جارو وني قدان درت أوانو في غرغرا ولين كبيتانيتي نو في غرغرا دويدا أفان نغوتاني لكي لفتي لفايسا قفايتاني كتاب الرب الريفتان غرغرا نس اسم برتنو في غرغرا من الدباسو دين دونجر انجر شر خيسان إسان كبتاني
waan feetan gootanii achi booda isaan eliminate godhuudha miti horitti hin dhiifnu jechuudha. Kanaaf haga warri kun warri ka Adam Allaallee ja'an kun dirree dhawaa keessa jiran dirreen dhawaa nagaan argattu. Kajoollee Oromoo jajjabduu jala deemee qabsiisaa oolu isa ka Oromoo arrabsaa oolu isa magaalaa san keessatti gurbaa dayyuusa durriyyee Kanadaarraa dhaqee achitti arrabsallee ka jecha san jeen isaa fi hogganoota isaaniiti jechuudha. So wanni kun wanni dirree dhawaa yoo sirnaa fi seeratti hin deebine balaan dirree dhawaa keessa bu'u teessu xiqqoon taatu. Balaan eega buute yoo isaan mana isaanii cufa keessaa hidhannoo qaban. Mana isaanii cufa keessaa hidhannoo qaban. Tokko mana isaanii daqiiqaa fattisha. Ati garuu harka qullaadha jirta. Waa takka hin qabdu jechuudha. Maaliif? Ati warra siraffisuutu jira. Isaan garuu warra baanzila itti dhaqee qopheessuutu jira jechuudha. So dirreen dhawaa lafa isaa ta'uu hin dandeessu. Jiraachuu ni danda'anii ni danda'an. Akka keessummaatti itti dhufanii ni danda'an. Garuu biyya faranjiitii galaa mana bitadhaa jettanii Jabuutii galaa mana bitadhaa karaa Soomaaliyaatii galaa lafa bitadhaa akkasitti lakkoofsi namaa dhufee Oromoo minority taati. Oromoo never be minority in Ethiopia. They are always majority. Minority nu godhuuf sabni nurratti hin dalagin hin jiru biyya san keessa sabaan jaamiti mootummaan nurratti hin dalagin hin jiru. But Rabbiin nu guddisee akkam goona ree akkam goona. We are still majority. Okay. Kana. Warri mootummaa kana faarsitan mootummaan kun jijjiiramuuf impossible jettan everything is possible akkas jechuu dura mootummaa keetti dhaqii abbootii Oromoodha manguddoo rashantu tana dhiisi jeen. Ummata ijoollee Oromoo generationii wali qabdee boollata kan neexu kana dhiisi jeen. Haadha Oromoo Shawaa Kaabaa dhiyootan ilma kee gaara jira jedhanii ajjeesan. Wayyaaneen hin goone kana. Wayyaaneen hin goone waan isaan godhu jiran. Ilma kee gaara jireette haadha Oromoon ajjeefne. Abbaa Oromoon ajjeefne ilma kee gaara jireette. Ajjechaa isiin hojjechaa turtees Gurupi gangsteroota amma biyya bulchineettan walumaan hojjechuu ture yakka wal qixa qabanii jechuudha. Yakka wal qixa qaban. Maaliif shiftaatu shiftaa jaarrate waan ta'eef duriis. Tanaaf uummata Oromootiif bakka jirtanii ajjecha dhokata silent genocideetu Oromoo irra deemu jira. Bakka arkattanii ragaalee wali qabadha silaayis dokumentumaaf kaayana we just documented godhadha. Naannawa ona jaarsootti nama meeqa akka shiftoonni weerartoonni Soomaalii ajjeesan Ogaadeer ajjeesan galmaawaa jira jechuudha. Galmeedhaan kaayyadha. Guyyaa tokkoof nama gargaara. Guyyaa tokkoof ragaa namaa ta'a. Lubbuun Oromoo lubbuu ilma namaati. Lubbuu bineensaati miti. Lubbuun Oromoo lubbuma akka warra biraatiiti. Ta warra biraatii gadii miti. Lubbuu Oromoo dirree dhawaa keessa baaftaniiti namni nama san akkasirra saasaan cafaqe arra kantiibaa dirree dhawaa fa'aa wajjin nagaan taa'u jira jechuudha. Because gootitti waan taateef wanni isaan godhan kun waan isiif liqinfamneef boru rakkoo nuttaati jedhaniiti obbolee teenya san ajjeesanii jechuudha. Deebi'anii akka jarri sanii ni dhabneef horii fudhatan jechuudha. Oromoo waliif dhaabbadha. Wal mararra. Waliif quuqamna. Kalee ijoolleen Oromoo lafuma tanaaf wal qixa gatii kafalte. Garuu waraabessa afaanii baateeti qeeransa afaan seente. Kunis guyyaan dhufanii jijjiirama.
mootummaan hanga dhumaa ummata tokko fixee bulchuu danda'u hin jiru. Arra laala fakkeenya tokko arra dhumaati booramaa keessatti sababa heera isaa heera dhiirtinii fi dhiirtuu hojii rafuu ni dandeessi jedhanii isaan kataban kanarratti sababa kanaatiin lubbuun nama meeqa akka baate ministeeronni meeqa akka resign godhan dhiiga ummata keenya gannaqamu laaluu hin dandeenyu jedhanii. Information minister, how many minister was resigned? Kenya garu odo haadha isaatu ajjeesanii rasaasa isaa harka jiru haadha isaa dhawee kursii isaa irra deebi'aa jechuudha. Maaliif ummata biyya san sirna habashaa impaayira ka biyya san bulchaa tureetu hadooddi namaan qabne akkasittis amanaa ture jechuudha. So sanuma dhaalan jirra kunis. Sanuma dhaalan. Kanaaf ammallee haalli dirree dhawaa keessa jiru waan isin quban qabnee kuktahaa jira. Akkuma Usmaa'il Umar Geellee namichi Jabuutii warra saatiif yoo filmaata kana na filtan Zeelaa fi dirree dhawaatiin isa harka galcha jee arra filmaata waan ni godhate. You have to aware of that. Nyaatanii dhuganiitu maasaanii mootummaa faarsanii mootummaan keenya jaba mootummaan keenya maali miti. Mootummaa keenya addunyaatiitu harka akka yakkamaa taatee jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoodha sagalee walii ta'a ol quba qabaadha. Manguddoo teenyarraa duutee haa dhaabbattu. Dargaggoota keenyarraa duutee haa dhaabbattu. Nama ala kana isin qeequ mana keetti si jalaa qabna maal keessa si jalaa qabna akkaawuntii tee si jalaa ukkaamsina keettanis open freedom of speech. Maaliif mada qabdanii kan namni isin irraa dubbatuun feetanii jechuun madaa waan qabdaniif. Mada qabdanii yoo namni isin irraa dubbate namni kun mana ni qabaa maal ni qabaa investiasii ni qabaa jettanii san fuutanii itti dhooytanii yoo amma gabbaatee dhiifaman jenne kana sirra goonettanii isaanii kan isin godhu jirtan ala kana. Okay. So yoo dhugatti dirreen dhawaa san bulchaa qabaatte biitti san akka federaalaattis mootummaa taatanii jiraattan namicha Aadam Allaalee jedhu haganamaa galgala Oromoo arrabsu haganamaa galgala dirreen dhawaa ta'iisaati Oromoon ni dhufte malee jedhu ka'ama 500 biyya teenya to Oromoon nurraa gabroomsite bilisoomfanne jedhu guyyaa dhagaa haram isaanii haayan san jee namichi kun seera jalatti oolu taanaan dirreen dhawaa harka Oromoon jirtu. Harka Oromoon jirtu. Kana nagaan tura.